Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu nagaa keessan alhamdulillah galata rabbii nagaa kooti. Jirtoonni isiniin jedha hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Nagaa kiisanii si yaadeen jiraayyuu wallaahi yaaddamtanii jirtaniin isiniin jedha hordoftoota kiyya. Harkinu gibbii keessa babbayeetiniin xiqqoo fi jechuudha. Aduun natti baate ijatti kanaafin jechuudha kaameraa ofirraa garagalche. Suuqii deemuufin isiniin jedha. Suuqii deemuu ennaa jechuudha. Iddoo bareedduu tana jiraataa jirra kinoo gizeedhaaf jechuudha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Maraafuu galanni kan rabbii tokkooti. Galanni rabbiidhaaf haa galuun isiniin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyya. Mee du'aa nuu godhaa maraafuu jechuudha. Du'aa nuu godhaa inni isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya akka rabbiin jechuudha. Nagaa nuu godhee nagahaan jechuudha biyya keenyatti nu galchuun isiniin jedha. Rabbi nagahaan biyyatti nu haa galchu. Biyya kanallee rabbi nagaa haa godhu. Waan nan nagaadha jechuudha. Biyya kanallee rabbiin nagaa nuuf haa godhuun isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa akkasii jechuudha. Akkasii du'aa nu godha du'aa nu godha isiniin jedha. Ammaaf kinoo jechuudha iddoo babbareedduu kana kan namatti tolti garuu jechuudha beektani. Nuuf rakkoon qabu garuu jechuudha beektani hordoftootaaf kabajamtoota kiyya warroota Beeruutiin keessatti dhumaa jiru xiqqoo ishiin ulfaataa jechuudha. Adureedhaan hin taphatti. Adureedhaan waliin taphataa jirti beektan. Adurree waan qabaa laata namichi jedhee tana isiniif mul'isaan jiru. Akkasiin isin jaa hordoftoota kabajamtoota kiyyaa warroonni kuwwan illee jechuudha wal jaaladhaayii wal gargaaraayii waan qabdanii wal bira jedhaa inni isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya guyyaa addunyaa tanarraa deemtan hin beektan waan ta'eef jechuudha wanta gaarii hojjedhaa inni isiniin jedha. Ijoolleen teenya ijoollee baay'eetu Beeruutiin keessatti dhume jechuudha. Garuu haati isaanii ijoolleen tiyya yoomnaa galti karra ishiin ittiin baate san karra san eeydi jechuudha. Intalli tiyya yoomnaa deebiti jette. Kanaafuu kan namni jedhe osoo hin ta'in kan rabbi jedhetu ta'a. Wanti hunduu jechuudha. Akkanan isiniin jedha kinoo wallahi nama gaddisiisa. Ingidi waan godhan hin qabanii. Waan hundaaf galanni kan rabbii tokkichaadha. Alhamdulillah jechuudhaan isiniin jedha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wanti hunduu jechuudha bootaa rabbiin kee itti duuta siin jedhe nan qattu waan ta'eef bakka rabbiin kee itti duuta siin jedhe nan qattu beektani. Wallahi jechuun namni manaa bahee karaa irratti hafa gabaafaa deemee karaa irratti osoo hin galiin du'aa miti. Maaliif ilmi namaa tokko jechuudha rabbiin guyyaa isa uumu guyyaa garaa haadha isaa keessatti isa uumu san jechuudha bakka kanaatti duuta waan kanaan namni tokko tokko tinnitaa nu ajjeesaa miti. Tinnitaa nama waan guddoodha. Nama tokko tokko immoo jechuudha wallahi fooqiin irratti jigee nama homaan taanee jira jechuudha. Fayyaa jirutu jira jechuudha. Nagahaan achi keessaa baasantu jira jechuudha. Wanti hunduu qadaraa jechuudha. Qadara dammoo jechuudha namni tokko amantii qabaachuu qaba. Amantii namni amantiin isaa jabaa namni imaana qabu jechuudha. Uma takkaayyuu sodaatu beeka. Garuu ilmi namaa kun imaanni isaa laafaadha. Hanga maaliif imaana dammoo wanti imaana nama harkaan laaffisu namni wanti imaana nama harkaa laaffisu cubbuudha jechuudha. Ingidihi ilmi namaa hunduu cubbuu dalagaa kanaafuu namittiin tiyya dhuftee jirti. Kalaste. ما بدي السرعة.